Ashama harka fuudhee jirra jirtu hordoftootaaf kabajamtoota chaanaalii kiyya jala mormaa waliin furdadheen sinin jedha. Baga geechanii baga walumaanuu geenye nyaadhee raawwadhee jira. Yaa akkuma dura irratti agartanitti namni hamma danda'uun ayyaana kabajaa isinis baga isiniin ga'e isiniin jechuu jaaladha. Baay'ee namatti hin tolu beektanii iddoon jiru kun mana keessatti akka barbaadde taasisuu maal jechuun mana keessa jirra waan ta'eef isiniin jedha. Isinitti dudubbachuu dhiisee xiqqeessituma viidiyoo isinii waraabee isinii agarsiise baga isiniin ga'e isin jedha. Warroonni mana madaamii jirtan hundi keessanuu hundumti keessanuu baga isiniin ga'e akka fedhes ta'u gammaddeetis dabarsitu gadditeetis dabarsitu boocheetis dabarsitu lafa kanarra lubbuudhaan jiraachuun waan gaariidha. Fuulli kiyyammoo akkana ta'ee jira. Galata rabbii dheengaddarra kaleessa faaraan nadhii ta'ee tureyyuu innaa kalee mana yaala dhaqee har'a immoo akkuma agartan kana xiqqoo ishii gad deddeebi'aa jira jechuudha. Galata rabbii waa hundaafuu nun dhibin hin jedhanii galata isaa jechuudha. Waan godhuuf wayiifuu godha waan ifatanaa wayiitiifuu yookaan waan dogongorteerraa bara si barsiisuudhaaf godha waan ta'eef rabbiin waan hundaa'uu tamaskeen jettee fudhachuudha. Galata isaan jedha. Anuu akka kanatti waan fedheefis ta'u garuu na dhiisaatuma deema natti fakkaata. Innaa hundumti keessan immoo rabbii keessan naa kadhadhaa. Rabbi walii kadhannaan isiniin jedha. Baga ayyaana qillee geechan irra deddeebi'e. Warroonni maatii keessaniin adda baatanii jirtanis daa'ima keessaniin haadha abbaa keessaniin obbolaa keessaniin adda baatanii jirtanii marti keessanuu nagaan itti isin haa deebisu. Waan nan fayyaadha inni guddaan immoo fayyaa isin haa godhuun isiniin jedha. Baay'ee ajandaa qabadheen dhufne baay'ee haasa'uufii miti ammanuma baga geechan isiniin jechuufinan baay'een isin jaaladha isin kabaja. Rabbi naa kadhadhaa okkee rabbii naa kadhadhaa akka amantaa keessaniitti rabbiif ani dhukkuba akkanaa yeroo jalqabaatiif arguu kiyya waan akkanaa na qaqqabeen beeku dhugaa dubbachuuf kanaa ol na dhukkuba malee kuni gadiin kiyya fayyaadha okkee galata rabbii amma immoo na dhiisee jira. Natti fureera arga kalee mana yaalaa dhaqee marfee tokkicha naa kennani natti furee jiraan siniin jedha ishee. Garuu tuyyummaa waan akkanaa naan jenne asaasiyaa yoo ta'edhani qoricha asaasiyaa naa kennanii turanii. Annaa isumaan natti fureera mataa koollee na dhukkubu natti furaa jira. Rabbi galata argatu tamaskeen galata isaa. Inni bara naannoo ga'ee jireenyu haa ga'u. Fayyaa nu haa kennu hunduma keenya iyyuu fayyaa argadhaa isiniin jedha okkee naaf galatoomaa bakka jirtanitti waaqayyoon nagaa fayyaa isiniif haa kennu turtii gaarii.